hawaasa Oromoo kutaa Oregon magaalaa Portland fi naannoo ishee jiraatan maraaf. Hawaasni Oromoo magaalaa Portland jiraatu koree qindeessituu deeggarsa uummataa OMN waliin ta'uun sadaasa 27 bara 2020 akka waaree booda sa'aatii 3 irraa eegalanii sagantaa tumsa OMN fi marii hawaasaa qopheessuun isin affeeranii jiru. Hawaasni Oromoo magaalaa Portland fi naannoo ishee jiraatu martuu qophii kanarratti akka hirmaattaniif yaamichi dhiyaatee jira. Daareektarii olaanaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork Muhammad Abdosh, Kulaalaa Muummee OMN Dajanee Guutamaa, Zaak Duubee fi keessummoonni biroo sagantaa kanarratti ni argamu. Teessoon Doubletree by Hilton Portland 1000 North East Multnomah Portland Oregon 9723. Odeeffannoo dabalataaf karaa lakkoofsa bilbilaa kanneeniin koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. Koottaa wajjin taanee haala yeroo Oromiyaa fi Oromoo irratti waloon haa mari'annu. OMN utubuun saba bal'aaf sagalee haa taanu. OMN ijaa fi gurra uummataa. Koree qindeessituu sagantichaa Portland, Oregon, USA. Hawaasa Oromoo magaalaa Torontoo fi naannoo ishee jiraatan maraaf. Hawaasni Oromoo Kaanaadaa magaalaa Torontoo koree qindeessituu deeggarsaa uummataa OMN wajjin ta'uun muddee 5 bara 2021 waaree booda sa'aa 1 irraa jalqabuun sagantaa deeggarsa OMN fi marii hawaasaa qopheessuun isin eegaa jiru. Deeggarsa miidiyaa uummata bal'aa OMN fi marii hawaasaa kana irratti uummanni Oromoo magaalaa Torontoo fi naannoo ishee jiraatan martuu affeeramtanii jirtu jedhu koreen qindeessituu sagantichaa. Keessummoonni sagantaa kanarratti argaman Daayireektara olaanaa OMN Muhammad Abdosh, Kulaalaa Muummee OMN Dajanee Guutamaa, Dr. Ahmad Galchuu fi Obbo Fallaqee Boggaalaati. Teessoon Lithuanian House at 1573 Bloor Street West Toronto. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanneeniin koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. OMN tumsuun qabsoo uummata bal'aa tumsuudha. Koree qindeessituu sagantichaa Toronto, Canada. Hawaasa Oromoo kutaa Ontario magaalaa Ottawa fi naannoo ishee jiraatan maraaf. Hawaasni Oromoo magaalaa Ottawa jiraatu koree qindeessituu deeggarsa uummataa OMN wajjin ta'uun muddee 4 waaree booda sa'aatii 3 PM irraa eegalanii sagantaa tumsa OMN fi marii hawaasaa qopheessuun isin affeeranii jiru. Hawaasni Oromoo magaalaa Ottawa fi naannoo ishee jiraatu martuun qophii kanarratti akka hirmaattaniif waamichi dhiyaateera. Keessummoonni kabajaa miseensa boordii OMN Dr. Ahmad Galchuu, Obbo Fallaqee Boggaalee, Daayireektara olaanaa OMN Muhammad Abdosh, Kulaalaa Muummee OMN Dajanee Guutamaa, Zaak Duubee fi keessummoonni biroo sagantaa kanarratti ni argamu. Teessoon Ottawa Masonic Center 2140 Walkley Road,
Ottawa, Ontario. Kota, wajintani halero ormofim ormiagat walon hamarian. OMN utubon sababal afsagale hatan. OMN ijafim gurromatan. Korek indesitu saganticham Ottawa, Ontario, Canada. Shamarta Pune kabajamtoota fi daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork nagaan keenya kabajaa fi jaalalaa bakka jirtanitti sinaa gahu. Egaa kan daawwachaa jirtan as istiidiyoo keenya Siyaatil irraa kan isiniif darbu qophii addaa keenya qaba. Qophii addaa keenya har'aatiinis Dooktar Gizaachoo Teessoo fi akkasumas immoo Dooktar Naasir Qana'aa waliin lola Abiyyi Ahimadii fi akkasumas immoo haala hidhamtoota siyaasaa kana malees hegeree Oromoo fi Oromiyaa irratti kan mari'annu ta'a. Isin keessummeessuudhaan immoo kan isin wajjiniin turu ani Hasiyaa Muhammadii gama ogeessa kaameeraa fi teknikaatiin Mahadii Judeediitu na wajjiniin tura. Haga dhuma sagantaa keenyaatti kan wajjin turan affeerraa keenya egaa keessummoonni har'aa koo kan taatanii Dooktar Gizaachoo fi akkasumas immoo Dooktar Naasir waamicha keenya kabajanii as toora iskaayipii keenya irratti nu argamuu keessaniif guddaa isin galateeffata. Baga nagaan dhuftan anaa dhufuun isiniin jedha. Ayyee galatooma. Galatooma. Mee Dooktar Naasir irraan eegaramee Dooktar Naasir mee dhimma hidhamtoota siyaasaa keessattuu Oromoon akkamiin ogeessitoota yookiin immoo geggeessitoota isaa mana hidhaa jiran akkamiin eeggachuu danda'a? Mee keessattuu immoo yeroo hammaa kanatti yeroo raafamni garaagaraa biyya keessa deemaa jiru kanatti nageenyi hidhamtoota siyaasaa Oromoo maal fakkaata? Mee maaltu immoo furmaata jettu akka fakkeenyaatti fudhachuu dandeenya? Aggaammii Jawaar irratti adeemsifame yeroo sadiif jalqabaa mana isaa irratti deemamee aggaammiin itti godhamee eeggamtoota isaatiin halkan bahaa jedhamee yeroo sanatti wanta ture hin yaadannaa. Lammata irratti immoo gaafa ajjeechaa Hacaaluu wajjiniin wal qabate deemanii eegdota isaatiin hidhannoo hiikkadhaatu Jawaar jechuu baatee jiraatee gaafsana ajjeesanii achumaan ajjeefame jechuuf turanii. Inni kan biraa immoo gadda halkan deemanii eessarraa dhuftanii hogguu jedhamanii federaal irraatii ergamneetudha kan hin dhufne. Kanaaf godhanii cabsanii yeroo itti seenan halkaniin jechaadha. Poolisoota achi keessatti eegicha taasisaa turanii fi akkasumas immoo warra deemii sanaa wajjiniin federaal irraa argamne jedhu wajjiniin wanta guddaatu adeemsifame. Riipoortiin illee kan inni dhiyeessu katacaqaacaquu bu'aalaa jedha. Sana keessatti wanta dubbatame illee wanti dhagahame hin jiru. Wantoonni akkasii adeemsifamaa jira keessattuu yeroo egaa labsiin yeroo muddamaa kun taasifame booddee immoo hidhamtoota siyaasaa kan akka Abdii Raggaasaa fa'aa bakka isaan geessaman iyyuu dhabameetu yeroo ammaa maatiinis akkasumas immoo ogeessonni looroonni iddoo jiran dhabamaniitu yeroo ammaa kanatti yaaddoo guddaa keessa jira maatii fi warri looraallee jechaadha. Mee haaluma waliigalaatti akkuma wal fakkaatuun bifa wal fakkaatu wantoota adeemsifamaa jiru kanarratti Oromoon akkamittiin geggeessitoota isaa mana hidhaa eeggachuu danda'a? Maaltu furmaata? Maali jettu kanarratti akkamiin ilaaltu kana? Ayyee galatoomii dubbii hooggantoota Oromoo mana hidhaa jiran nu ilaalchisee dhugaa sa'uudhaaf qabeenyi Oromoo inni jennu keessaa tokko nama isaati. Saba Oromoo kanatuyyuu qabeenya isaati. Bal'inni isaa beekottii inni qabu, namoota hoogganoota inni qabu, kan hawaasa sana ijaaranii akka sabaatti jiraachisan sun qabeenyi isaa guddaan isadha. Kanaafuu namoonni Oromoon hooggantoota illee dhiisnee warrumta kaanii akkuma Oromootti iyyuu warra hidhaman amma danda'ametti lubbuu jaraa du'arraa hambisuuf akka mana hidhaarraa ba'an gochuun dirqamuma Oromoo hundaatee yaada. Hoogganoonni keenya immoo achitti hidhamanii warri jiran kun daran haali jarri keessa jiran kun akka amma tuttuqxetti sodaachisaadha. Kun immoo akkuma iyyuu nu beeknu mootummaan inni amma mootummaa jechuunis nama rakkisaa. Warri biyya bulchan sun yeroo ammaa kanatti seeraan deemuun hin jiru. Mana hidhaa seeraa keessatti silaa namni kabajaan iyyuu haaqa heeraatiin waan irratti murtaa'etti ittiin deema. Garuu akka hit squad warra deemanii nama ajjeesan akkuma Hacaaluu karaa irratti lubbuu isaa galaafatan warra akka kanaa qindoomanii ijaaramanii biyya sana keessatti kan hojjetan waan jiranuuf jararraa doorsisni akkasii, aggaammiin akkasii dhalachuunsaa nama dhibu haa ta'u immoo malee mallattoo inni nuuf kennu
warroolliin Oromoon ciccimoon mana hidhaa jiran kuni yeroo ta'etti namoonni akka anaa dhuunfaadhaan gurmiidhaan dhufanii seera malee hamaa irratti geessisuu akka danda'anu namaa ibsa. Kanaafuu Oromoon maal gochuutu irra jira isa jedhu akka tuttuqxee Oromoon qabeenyi isaa nama isaati. Itti aanee lafa isaati, biyya isaati. Kanaafuu nama isaa lubbuu isaa miidhaarraa hambisuudhaaf waan barbaachisu hundumaa gochuutu irra jira. Akka hawaasaatti waan kana dura dhaabbatee sagalee isaa dhageessisuutu irra jira. Diddaa isaa agarsiisuutu irra jira. Silaa keessattuu immoo biyya alaa keessatti dhugaa sa'uudhaa fi baay'een keenya rafneetuma jira jechuun nan danda'a. Yoo hawaasa biraa ilaallee waggaa 3 darban kana keessatti mormii guddaa godhaa jiru. Fakkeenyaaf akka Tigiroota takkaa boqotanii yeroo rafan hin jiru. Garuu karaa keenyaatiin dadhabni nu keessa jirti. Kanaafuu sagalee kana jara kanaaf sagalee taane addunyaa irratti rakkina jiru kana dhageessisnee beeksisnee dhiibbaa irratti gochuun dirqama keenya. Karaa biyyaatiinis qeerroon amma danda'ametti kana duukaa dhaabbatee ka'ee diddaasaa mul'isuutu irra jira. Warri waraana bilisummaa Oromoos kunoo iddee danda'ametti lafa bilisumsaa deemaa jiru. Jarri jiraataniif iyyuu amma lafa geenye. Kanaafuu jarris dhiibbaa irratti godhanii amma danda'ametti naannoo jarri itti uguramanii jiran kanarratti eegumsa akka godhamuuf qeerreen hundumtuu waan kanarratti akka bobbaanudha kan natti mul'atu. Kanaaf teenyee ilaaluun kunii nuuf miidhaa malee bu'aa hin qabu. Yeroo nammaataa deemti ammoo nama keenya hambifachuun dirqamuma keenya eetanii yaada koo gumaachuu fedha. Guddaa galatoomaa Dr. Naasir. Mee Dr. Gizaachoo isinis haaluma wal fakkaatuuni yeroo ammaa kanatti dararaa reebichii fi wantoonni garaagaraa hidhamtoota siyaasaa irratti deemsifamaa jiru hedduu guddatee jira. Yeroo ammaa kanatti keessattuu butanii lafa kan biraa geessuu eeggii hiikamanii booddee poolisoonni fidanii gara mana hidhaatti deebisuu wantoota akkasiitu mul'ata. Kan akka Abdii Raggaasaa fa'aa immoo yeroo ammaa kanatti keessattuu eessa buuteen isaanii dhabamee eessatti akka hidhaman eeggii labsii yeroo muddamaa kanaa maatiin abukaatonni seera bakka ijarri isaan jiran dhabameetudha kan rakkataa jiranii hedduu deddeebi'aa jiru hin beeknu jedhanii maddi keenya akka odeessutti OMN akka argannetti kanadha kan inni ibsu. Keessattuu immoo bifa biraatiin namoonni kaanii Jawaarfaa jalqabumayyuu Finfinneetti hidhamuu qabanii ture. Bahardaaritti gara Bahardaaritti nuuf dhiyaatanii Bahardaaritti hidhamuu qabu kan jedhan yeroo adda addaatti dhiheessaa turanii. Yeroo ammaa kanatti egaa halkaniin deemanii cabsanii ulaa cabsanii seenanii nuun eessaa dhuftan jennaan tika biyyoolessaarraa dhufne jedhamanii tika biyyoolessaarraa ergamanii akka dhufanitti kan himamu. Sana booddee ID keessan nu agarsiisa waan adda addaa tacaqaacqoo min biloo nu heeduuti jedha maddi keenya akka mul'isutti wanta akkasiitu jira. Hamma halkan butanii deemuun hin danda'ama isaatii kanatti eessa jirtee isaanii akkuma Abdii Raggaasaa fa'aa kana eessa butee isaanii Jawaarfaas yeroo itti dhabuuf deemaa jirrudha. Kanarratti mee maal jettu akkamiin ilaaltu biddeena fa'aa amma fakkeenyaaf biddeena maatiin fuudheen deemaa guyya barbaadan hin galchu biddeenii guyya barbaadan immoo galchan hin danda'amu deemaasii jedhanii ari'ataa jiru isaatii kanatti. Mee Mikaa'el Booranfaas yeroo iddoo jarri jiran hin beekamu isaatii kanatti akkasiinidha kan dubbatamaa jiru. Hooggantoonni siyaasaa marri achi keessatti jiran dararamaa jiru. Mee kanuma wajjiniin wal qabatee Dr. Gizaachoo Oromoon akkamitti hayyoota isaa hooggantoota isaa yeroo hamaa kana baraaruu danda'a? Hayyoota Oromoo hidhaa jiran haala amma jiran keessatti akkamiin baraaruu hin danda'ama jettu? Haalli amma biyya keessa jiru kun haala hedduu xaxaa guddaa qabudha. Hidhamtoota hidhanii kastadii mootummaa jara galchanii itti gaafatama lubbuu isaanii fayyaa isaanii nageenya isaanii mootummaan eeguun irra ture mana hidhaatii baasanii dhoksaadhaan halkan uummata dararanii kaan ajjeesanii kaan bineensatti laataa jiran muuxannoo akkasii qabna mootummaa kanarraa jechuudha. Ilmaan Oromoo kana hubatanii hoogganoonni qabsoo kana karaa nagaadhaan biyya adda addaarra jiran kana keessatti karaa nagaadhaan qabsoomna jedhanii galanii uummata isaaniif jireenya isaanii guutuu dabarsanii warra falmachaa turanidha. Inni kaan barnoota isaa dhaabee, inni kaan jiruu isaa dhaabee, inni kaan jiruu qananummaa dhiiseetu biyya sanatti deebi'ee uummataafan hojjedha, biyya sanaafan hojjedha jedhanii warra deebi'anidha. Uummanni kun immoo deebisee maal gochuufii qabna? Warra jireenya isaanii nuuf dabarsanii, warra kanaan dura itti dhama'anii, warra kanaan dura itti qabsaa'anii, warra kanaan dura maatii isaanii duubatti dhiisanii
hojii hawaasaa irratti, hojii bilisummaa Oromoo irratti amma kana bobba'an kana akkamittiin bira dhaabbachuu qabna kan jedhu uummanni falamaluu qaba jechuudha. Uummanni keenya cal jedhee taa'uunsaa sirrii miti. Hoogganoonni isaa ilmaan Oromoo kamu, ilmi Oromoo kamu gaafa dararamu, gaafa mana hidhaatii baasanii ajjeesan, gaafa biratti reebanii hidhani cal jedhee taa'uunsaa sirrii miti. Yoo lolan yoo didan malee mootummaan kun namarraan dhaabani. Yoo sodaatanii mootummaan yeroo hundumaa sodaachisee bituu barbaada mootummaan abbaa irree. Yoo sodaatte ittuu si ari'ee ittuu nama afaan qabaa jechuudha. Yoo ati didde kabajaa sii kenna. Yoo uummanni keenya dide fincile isa sana aangoo sana sodaachuu yoo dide, kanaaf uummanni keenya tokko ta'ee yoo ka'e hidhaa jalaa bahaa, ilmaan isaan dararamanii, manguddoon keenya salphatu, dubartoonni keenya salphatanii, aayyooliin keenya salphatanii, dargaggoon keenya in salphatanii hin du'ani. Yoo nuti dinne qofaadha mootummaan abbaa irree kun namarraa dhaabbatu jechuudha. Kanammoo muuxannoodhaan agarsiiseera. Uummanni Oromoo baay'ina lakkaa'uu qofaa otoo hin ta'in baay'ina sanatti gargaaramuutu qaba. Baay'inni keenya gara humnaatti jijjiiramuu qaba. Calluma jenneedhuma baay'ina qabnaa lakkoofsa qabna jenneedhuma taa'uu miti. Nama keenya akka isaan utaalanii hin tuqnetti, akka kabajaa Oromoo hin tuqnetti uummanni keenya baay'ina isaa agarsiisutu irra jira. Humna isaatti agarsiisuu nurra jira. Baay'inni sun iccitiin nuti qabnu mootummaa kamiyyuu kan ittiin saboonni cunqurfaman, kan ittiin mootummaa abbaa irree mo'anii baay'inaan itti bahaniiti, baay'inaan didaniiti, baay'inaan wal bira dhaabbataniiti, tokkummaa wal bira dhaabbataniiti. Gaafa ati baay'inaan baatu nama 3 ajjeesuu danda'a mootummaan tokko. Bakka tokkotti nama 10-15 ajjeesuu danda'a. Garuu nama 500 ajjeesuun namatti ulfaata. Nama 5,000 taatee yoo itti baate magaala tokko keessa mootummaan suni taankiillee fidhatee yoo dhufe hin moota jechuudha. Miliyoona 50 baasnaan kanumadha mootummaan hin jiru jechuudha. Achuun geenyu kana ajjeesuu hin danda'u. Kana beekuutu nurra jira. Hiccitiinsaa maalinni power baalaansiin uummata dura waan dadhabneerru fakkaata. Mootummaan waan humna argate fakkaata. Garuu humni uummataa yoo itti bobbahee lole humna olaanaa, humna jabaa mootummaan kamuu dura dhaabbachuu kan hin dandeenye, gadi qabuu kan hin dandeenye uummata keenya keessa jira jechuudha. Manni keenya immoo beeka, manni Oromoo goota lola beeka, dhagaan lolaa, uleen lolaa yoo didellee namni keenya waan baay'ee mootummaa kanarraa gahuu danda'a jechuudha. Hiiksisuu hin dandeenye. Hamma yoonaatti ilmaan Oromoo, qabsaa'onni Oromoo, liidarshiippiin Oromoo, political liidarshiippiin Oromoo hamma yoonaatti kan hidhamanii ta'aniif dadhabina keenyaafidha. Kana ufitti fudhachuutu nurra jira. Yoo uummanni keenya ka'e akkuma kaleessa ilmaan keenya hiiksifanne kabajaa ufitti goonaa jechuudha. Kanarratti uummanni keenya tokko ta'ee deemu irra jira. Haalli amma keessa jirru immoo haala kiriitikaal ta'edha. Yookaan cabanii hafuu yookaan bilisummaa argachuudha. Cabanii hafuu namni barbaadu hin jiru. Yoo cabne hafne achumaan reziistii gochuu yoo dadhabne akkuma uummata lafarraa badanii kanatti lafarraa baduuf deemna jechuudha. Kuni ta'uun irra hin jiru. Namni keenya jabaate, tokkummaa isaa ijaarrate, wal faana ilmaansaa hiiksifachuu irra jira jedhee yaadan. Galatoomaa. Hayyegaa galatoomaa Dr. Gizaachoo. Mee gara Dr. Naasiritti hin darba. Dr. Naasir mee duula Abiyyi Ahimad akkamittiin argitani? Mee Abiyyi duuluu fi duula gaggeessuun jijjiiramni inni fiduu danda'u jira isinitti fakkaata? Galatoomi akkan ilaalutti duulli wanni jedhamu hin jiru. I think diraamaadhuma. I think akkan hubadhutti ilaalcha kootitti fakkeenyaaf amma biyya sana keessatti lola kan deemsisaa jiranu yoo naannoo warra kaabbaa TPLF fudhannee hooggantoota jiraatu lolaa jira. Yoo karaa waraana bilisummaa fudhannes warra waraana hoogganantu dirreerra bahee qabsoo sana keessatti qaamaan qooda fudhateetu waan sana keessa gaggeessaa jiru. Jarumarraa ilaalee anis nan godha waan jedhu malee an dhugaa ka'ee duulasuma dirree lolaa deemee lola jedhee si yaadu inni itti dabaluu barbaadu ilaa waan isaa qoosaa fakkaata.
Fakkeenyaaf namni biyya tokko duulaan hoogganu dirree lolaa iddoo tokko hin dhaqu. Maaliif iddoo takka yoo dhaqee ilaalcha dirree lolaa adda addaatti ta'aa jiru sana hubannaa hin argatu. Namni lola hoogganu istiraateejii baasaa akkaataatti lolan itti deeman meeshaatti dhimma bahanu infoormeeshinii jiru hundumaa walitti kuuseetuyyuu isa keessaa xiinxaleetu yoo akkana goone baasa jedheetuyyuu ajaja kenna. Gaafa namni sun bakka sanarraa deemee iddoo tokkotti iddoo takkatti lola irratti qooda fudhadhee dhaqee namni iddoo sana bu'ee hoogganee lola sana geggeessisu hin jiru jechuudha. Kanaafin akka qoosaatti fudhadhaa. Hundumaafuu akkan ilaalutti namni keenya akka waraana bilisummaa Oromoo amma yoonaa lafee jaraa dhiiga jaraatti cabsanii asiin dhugaan kanatti ittuma fufanii dhiibuudha malee karaa qabsoo Oromootiinis waan dhiibbaa fidu hin qabu. Warra TPLFinis gubbaa lolaa jiran sunitti waan dhiibbaatti fidu hin qabu. Dachee irratti kan hubachaa jirru kan dhagaa jirrus mul'ataan kan addunyaan beekus mootummaan biyya sanaa humni isaa caccabeera, burkutaa'eera, faffaca'eera. Akkaataa warra dhugaa qabatee lolaa deemu kana fuuldura dhaabbatee itti lolu hamillee isaas hin qabu, dandeettii isaas hin qabu. Dhugaa sa'uudhaaf yeroodhuma isaayyuu hin qabu akka nu hubadhutti. Kanaaf muummeen ministeeraa sun ka'ee lola deeme jedhee deemuunsaa an dhugaa lola deemes jedhee hin yaadu yookiin idduma ta'e bashannanaa jedheetuman shakkaa. Kana malee biyya gadhiisee deema malee akkaataan inni waan kanarratti dhiibbaa fidee waan deemaa jiru lafarratti waan deemaa jiru qabsoo dhugaadhaan deemaa jiru kan akka saba Oromoo kanaa waraanni bilisummaa hoogganaa jiru sun lafarratti waan irratti dhiibbaa fidus tasanatti fakkaatu. Guddaa galatoomaa Dooktar. Mee Dooktar Gizaachoo rakkoo biyya Itoophiyaa mudatee jiru karaa waraanaa qofaan hiikoo fiduun ni danda'amettu. Waraana Itoophiyaa keessattuu Abiyyi Ahimad ajajuuf deemee fi sochii TDF akkasumas immoo WBO akkamiin argitan? Biyyi sun rakkina hedduutu jira. Rakkina hawaasaa uummata gurguramaa bahetu jira. Uummata garbummaa jalatti gurguramaa bahee har'allee irratti ga'isantu jira. Uummata har'allee maqaa hin taaneen maqaa diraagatorii ta'een maqaa salphinaa waamamutu jira. Uummata ammallee biyyaa baanuu gaa gadhiisaa nuun jedhaa jirantu jiru argite. Uummata sanaaf karaan nagaan hin gallee fi qabsoon itti fufee jechuudha. Qabsoon sun gaafatti fufee hin beekna. Social problem warri jedhan kuni qawweedhaan hin hiikaman. Abadan hin hiikan. Eenyuyyuu qawweedhaan nama mo'uu hin danda'u. Uummata mo'ee beekuu hin jiru. Biyya sana keessatti uummata adda addaatu mirga gaafachaa jira. Mirgi suni Oromoo qofaa miti. Tigraay qofaa miti. Uummata sabaaf sablammii adda addaatu guddatee collective political right gaafachaa jira. Collective right kuni mirgi waloonni jedhan kuni afaan keenya guddifannaa, aadaa keenya guddifannaa, ufiin bulchuu qabnaa, hiree keenya ufii keenya murteeffachuu qabnaa warra jedhantu jira. Isa sanaaf maal godhan? Qawweedhaan deebisan jechuudha. Qawween sun maal godhe? Gadi qabee wayii hambise hin hambisu. Abadan duubatti hin deebisu gaaffii sana jechuudha. Gaaffiin sun inumaayyuu itti babal'achaa humna argachaa deeme jechuudha. Meelaali gaafanni Wallaggatti dhaqeen 7 fixa 5 jedhanii dhaaddatanii deeman 7 miti waggaa 3 keessatti isaantu dhumaa jira jechuudha. Tigraay irratti akkasitti boombii roobsanii uummata sablammii xixiqqaa irratti akkasumatti fixaa bahanii waan inni ta'e duubatti deebisee gara duubaatti isaantu baqachaa jira har'a. Waraanni isaanii isaantu harka kennachaa jira jechuudha. Haa ta'u malee waraanaan silaa jalqabamuu baate gaarii ture. Silaa waraanaan uummata irratti labsuu baatanii koottaa hin araaramna tokkummaadhaan biyya kana ijaarra galaa jedhanii invaayit godhanii qawwee hiikkadhaa jedhanii kaan mana hidhaatti hidhanii kaan summii nyaachisanii akkasittiin silaa hin malle itti himne. Namichi kuni maajoritii uummata Oromoo dhiisee uummata Oromoo irratti mala malee dhaqee maanoritii wajjiniin dhaabbate. Gara fuulduraatti progressive waan ta'e tokko fide jennee gaafa ilaallu deebi'ee sirna nafxanyaa fiduu dhaqe Haayile Sillaasee fi Minilikiin faarsuutti dhaqe amma isaaniiyyuu hojjetu namichi.
ufisaa viizhiniin qabu. Daaqonii dhaggeeffachuutti gadi taa'e tarattarati sun immoo bu'aa tokko hin fidu. Waan fiduun qabu. Uummanni Oromoo kana beekuutu irra jira. Tirendiin qabsoon kun itti deemu garannitti itti deemu kallacha isaa eega bare Oromoon maal gochii ta'a amma yoona? Maaliif dhaggeeffata inni alaas inni keessaas cal jedhee taa'uun irra hin jiru jechuudha. Amma yoo ilaalla ta'e isuma dhugaa dubbannoo ta'e mooneerra. Dhugaan keenya mul'ateera. Dhugaan sabaa fi sablammootaa mul'ateera. Ifa baheera. Akka mooneerru beekna. Kana booda nutu seenaa galmeessa. Kana booda dhugaa keenyatu galmaa. Kana booda dhugaa keenyatu qalama warqeetiin katabama. Dhiiga ilmaan Oromootiin dhiiga ilmaan keenyaan katabama. Kana inni jiru kana booda kabajaa ofitti horuudha. Kana booda abbaa qabeenyaa sana irratti abbaa ta'uudha. Biyya keenya irratti qabeenya keenya irratti mirga keenya irratti isa dhalootaan irratti qabnu irratti abbaa ta'uudha. Kana booda duubatti waan deebi'u hin jiru. Waan riversitti ta'u hin jiru. Amma dirree lolaa irratti injifannoo dhabe dhufee qe'ee keessatti dhufee Finfinnee keessatti handhuura biyyaa irratti lafa gammoojjii irratti lola injifachuu dadhabe har'a erga gola keessa ga'ee mana keessa ga'ee mana duuba baakyaardii keessa eega ga'ee gara itti chochoosanii hin qabanii jechuudha. Kana hubachuutu isaan irra jira. Namni keenyis kana beekuutu irra jira. Kuni waan duubatti deebi'uu hin dandeenyedha. So akkas jechuun haala kana dafnee xumuruu qabna jechuudha. Uummanni keenya waraana qofaa eeguu miti naannoo isaa eeggachuun irra jira. Ufiisaa nagaasaa ufiisaa ufiif eeggachuutu irra jira. Bilisummaasaa ufiisaa gonfachuutu irra jira. Gaaffii kanaan dura qabu gaaffii lafaa, gaaffii waa'ee maaster pilaanii, gaaffii waa'ee qubsuma lafaa, gaaffii ufiin bulchuu eenyuyyuu siin kennu. Abiyyi harkaan qabu ufiifuu ufiin kennine ufiifuu bilisa miti. Ufiifuu waan ta'aa deemaa jiru hin beekani jarri kun. Hundi isaanii waan isaan haasaa jirani yookaan ani biyyuma sana keessatti haala biyya lafaa irratti namni akkasitti haasa'u biyya gaggeessu jiranatti hin fakkaatu. Akkasittiin akka amma jarri kun deemanitti biyya gaggeessaa hin jiran. Biyyi deemuu hin danda'u. So eega akkas ta'e olaantummaa inni agarsiise gaaffii sabaa fi sablammootaa sanatu olaantummaa agarsiiseera. Olaantummaa sana agarsiise immoo injifatee agarsiiseera jechuudha. Injifannoon suni dhugaa argineerraa jechuudha. So eega akkas ta'e uummanni keenya jabaatee ka'uutu irra jira. Uummanni Oromoo gootadha. Uummanni Oromoo jagnadha. Uummanni Oromoo baay'ina qofaa otoo hin ta'in uummata ofirratti hirkatee waggaa meeqa lole. Mootummaan tokko otoo hin deeggarin biyyi lafaa otoo maqaa tokko ol kaasee maqaa Oromoo hin beekin qabsoo kana irratti caccabe irratti dhume warra asiin ga'edha Oromoon. Oromoo jechuun isa har'aa otoo hin ta'in hamma har'aatti warri du'aa itti dhufan, warri itti hidhaman, warri asiin gahan hamma yoona asiin ga'eera. Har'a sagaleensaa dhagahamaa jira biyya lafaa irratti, United Nation irratti, bakka adda addaa irratti, mootummoota adda addaa irratti, gaazexaa fi TV adda addaa irratti maqaan uummata Oromoo, qabsoon uummata Oromoo, rakkoon uummata Oromoo karaa adda addaa dhagahamaa jira biyya lafaa irratti. Har'a kuni gaafa nuti gaaffii kaasnu shoror keessaa nuun jedhan har'a recognition nu kennaniitu maaloo tokkummaa Itoophiyaa sana tiksaa, maaloo haaloo hin bahiinaa jedhanii kadhachaa jiru jechuudha. Uummanni Oromoo gaafa akkasii sagaleen isaa dhagahamu ittuu ka'ee sagalee isaa dhageessisuutu irra jira malee cal jedhee taa'uun irra hin jiru jechuudha. Maaliif cal jedhee taa'a? So kanadha dubbiin jiru ammallee nu harka jira. Solutioniin rakkina keenya nu harka jira. Nama harka hin jiru. Bilchiginnaadhaan har'a kadhachuu hin dandeenyu. Ufiifuu waan dubbatan hin beekani. Isuma dhugaa biyya bulchuu haa turu nama warra faamilii isaanii bulchachuu danda'an natti hin fakkaatu. Namoonni tokko tokko akkaataa itti isaan dubbatan, akkaataa itti isaan biyya arrabsan, akkaataa itti isaan amantii arrabsan, akkaataa isaan itti nama qalbii namaa akkaataa itti isaan xiinxalan fakkaatanii waan hin taane odeessan ani waan akkasii irratti qaanii guddaatu jira.
Kana injifachuun baay'ee salphaadha uummata Oromoof. Uummanni Oromoo kana injifachuuf injifateera dhuunfachuutu irra jira. Kanan jedhan. Doktor Galatooma baay'ee. Mee gara Doktor Naasiritti darba. Doktor Naasir mee biyyi Itoophiyaa jedhamtu mee garamitti waan deemaa jirtu isinitti fakkaatame? Haala kana keessatti qophiin Oromoo maal fakkaata? Maaltu ta'uu qaba jettu? Biyya sana akka ilaallutti hundi keenya walumaan hubannaa dhumachaa jirraa akkaataa jijjiirama waggaa gabaabaadhumatti illee fudhannee ilaalle waggaadhuma sadeen kana keessatti waan dhalate yeroo ilaallu warra kaabbaarraa dhufanii waggaa 27 biyya sana hoogganan walitti finna jedhanii akkaataa jirritti deemaa turanii innis dhugaatti hojjechuu dadhabee faffaca'inni dhalate amma sarri jirru geenye inni kun immoo fuudhee tasumayyuu dachaatti naqee saba biyya sanaa. Kanaaf biyyi suni akka isheen kanaan dura jirtutti lamuu deebitee waan walitti suphamtu natti hin fakkaatu. Wal dhibeenyi dhalatee fi ilaalchi namni hundumtuu qabnu akka sabaatti sabaaf sablamnoomni biyya sanaa ilaalchi biyya sanaaf qabanu akkaataa jarri ofii jaraatti biyya sana keessatti of argan sun ilaalchi tokko hin jiru. Kanaafuu fuuldureen biyya sanaa yoo diqqaa yeroo keessa wal dhobsi dhalatee, wal dandeettii dhalatee, bilchinni dhalatee kabajaan sabaaf sablammootatti gidduutti uumamee haqa namaa eeguun kabajamee akka kanaan yoo bilchina keessa dhufe malee akkaataa nama ilaalutti akkaataa ishiin fuuldureen ishee isa kanaan duraa ta'uu hin danda'u. Kuni jechuun sabooniif sablammoonni hundumtuu biyya sanaa fedhii jaraatiin gara deeman buluu fedhanutti waan deemu natti fakkaata. Kana keessatti qabsoon Oromoo akkam ta'uu qabaa maal fakkaata inni jedhu nuuf dubbii bu'uuraati. Oromoon dhugaa sa'uudhaaf akkan ilaalutti sadarkaa inni amma itti ga'e qabsoon keenya sadarkaa inni amma itti ga'e kanaan dura ga'ee hin beeku. Dachee Oromiyaa akka kana dhuunfannee amma ta'es of bulchuu danda'uun hawaasa keenya kana keessatti dammaqiinsa uumuun qabsoon kuni kaayyoon kuni maaliif akka deemaa jirru wal beeksisuun wal barsiisuun itti aanee akkuma ammayyuu himamee addunyaa dhumarratti iyyuu qabsoon keenya maaliif akka ta'e beekumsa argachuunsaa sadarkaa kanatti gahee hin beeku sadarkaan ammarra jirru kun sadarkaa guddaadha. Kun jechuun immoo waan isaa xumurameera jechuu miti qabsoon itti fufaa. Kun jechuun walumaa galatti dhuunfaa dachee Oromiyaa harka isaatti galfatee sabni ofii isaatiin namni Oromoon sabni Oromoo nagaadhaan biyya isaa tikfatee qabeenya isaa irratti dhimma itti bahee akka fedhutti jiraachuu akka danda'utti kabajaan nagaadhaan jiraachuu akka danda'utti ollaa isaa wajjinis akka jiraachuu danda'utti barbaachisaan wanni guddaan humna cimaa qabaachuudha. Waan amma waraanni bilisummaa Oromoo gochaa jiru qabsoon gargaarsi Oromoon akka hawaasaattis akka sabaattis jaraa gochaa jiru kun daran dachaadhaan itti fufee itti dabalamee humni Oromoo kana caalaa jabaatee akka hin tochoonetti kan abdii saba kanaa ta'utu irra jira kan dhuma. Kun jechuun doorsisaadhaan biyya biraarraa iddee araarraa saba biraarraa kan dhufuun maalummaan isaa akka lamuun tuffatamne qabeenyi isaa akka lamuun saamamne kabajaa inni ofirraa eegu kan inni argachuu qabu akka irraan sarbamne achirratti gahee jireenya isaa nagaadhaan lafa jiraachuu irratti mirkaneeffachuutu irra jira. Kanaaf immoo hawaasni keenya sabni keenya akka jirrutti fuula tokkotti walitti luuccofnee humna keenya gara tokkotti kuusnee waan kana fiixaan gahuun dirqama hunda keenyaati jedheetii yaada. Akkaataa amma deemnutti akkan silayyuu tuttuqetti caarraan Oromoon qabdu caarraan amma caarraa guddaa dhugaa sa'uudhaa fi kanaafuu kana keessatti dhimma baanee burjaajii diinni nu keessatti uumuu danda'u farfaca'iinsa adda addummaa nu keessatti jarri uumuu fedhan kana hundumaa dura dhaabbanne abshaalummaadhaanis beekumsaanis wal dhaga'uudhaanis hundumaa kana hundumaa walitti qabnee dandeettii keenya beekumsa keenya
tokkummaa keenya walitti kuusnee waan kana itichinee bilisummaa keenya yerootti dhuunfannu bira geenyeerraa kanaaf immoo hundi keenyatti gumaannee kutannaadhaan murannaadhaan utuu asii achi hin jeeqamin waan adda addaa nu dura dhufuu danda'u kana wal jajjabeessinee harka wal qabannee keessa deemuudhaaf dirqama hunda keenyaati. Akkaataa amma deemnu kanatti ittuma dhiibuun nurra jira. Ammas warri kanaan dura nu butuu baran, warri kanaan dura nu saamuu baran, warri kanaan dura dachee keenya irratti badhaadhina argatanii dhaloota meeqaan jaarraa meeqa nurratti dagaaganii gootomuu baran jarri ammayyuu nuti of danda'uu keenya, of bulchuudhaaf deemuu keenya, lafa keenya irratti, qabeenya keenya irratti, saba keenyaaf bu'aa fiduu keenya hin fedhan. Kana hunda hubannee dammaqiinsa bilchina qabaannee of tiksaa, wal tiksaa waan kana dhiibnee deemuun dirqama Oromoo hundaati. Yeroon isaas yeroo ammaati. Hundi keenya wal dhaga'uun nurra jira. Ammallee warri mootummaa kana keessa jiran akka hubannaa jirrutti yeroo tokko tokko dhaamsa arginutti akka araarsaa amma reefuu waan Oromoodhaaf haasa'anu fakkeessanii dhaamsa adda addaa akka dabarsaa jiran hundi keenya iyyuu hubanna. Kuni maa inni opportunist ta'anii borii diqqa Oromoon mo'uu danda'a as garagaluun nurra jira. Isaaf of qopheessinee achi garagallee immoo takka nyaanna jedhanii warra deeman warra garaan bultuu taate kan warra of hin beekne yookiin immoo warra of beektu of wallaalte kana duukaa akka burjaajofne dammaqiinsaan of to'annee waan kana duukaa buunee fiixaan baasuun nurra jiran jedha dhiifama nan dheeresse galatooma. Galatooma Dr. Hakin dheeressan. Mee Dr. Gizaachoo meeqa haasaa yookiin immoo dubbii yaada jarri nu kennan keessatti obbo Naasir yeroo ammaa kanatti carraa guddaa qabna. Tokkummaa keenya cimsinee humna keenya itichinee gara fuulduraatti yeroo itti deemuu dandeenyu carraa keenyatti yeroo fayyadamnu kan jedhu tokko yaada kaasaniiru. Mee akkuma waliigalaatti seenaa qabsoo Oromoo darbeerraa maal barannaa? Kun immoo akka lamuunutti hin deebine qophiin keenya maal fakkaatame? Dhaabbilee Oromoo fi tokkoon Oromoo irraa maaltu eegama? Waan baay'ee barachuu dandeenya. Yaanni garaagarummaa nu gidduu jiraachuu danda'a. Eenyu kamuu keessa dhaaba keessaa ta'uu, faamilii tokko keessaa ta'uu, ilmaan abbaa tokko haadha tokko gidduu haa ta'uu yaanni garaagarummaa jiraachuu danda'a. Yaanni kun beektaa, yaanni kaleessaa fi yaanni har'aallee adda adda ta'uu danda'a. Garuu kaayyoon Oromoo tokkuma. Kaayyoo sana jalatti amma walii galletti, Oromummaa keessatti amma walii galletti garaagarummaa yaadaa xixiqqaan nu gidduu jiru boru ofii nu hiikkata. Garaagarummaa kana immoo maalidha sitti fakkaate kan uumeeru garri caaluunsaa harka 100 keessaa harki 99 diina keenya nu keessatti ijaare. Diinni keenya akka nuti tokko taanu hin barbaadu. Kaanoo kaan yeroo baay'ee waan nuti gaaga'amneerru diina lamaan keenya nu wajjiniin wal lolan wajjiniin tokko isaanii firoonfanne tokko wajjiniin loluu dadhabneerra. Yeroo baay'ee diina 2-3 takkaatti lolaa turre jechuudha. Amma kan nuti argaa jirru haala bareedaadha. Diina tokko wajjiniin waliin dhaabanne loluun keenya bu'aa guddaa nuuf qaba. Dur kan nuti baranne gaafa uummanni calii calanqootti dhumu uummanni inni kaan quban qabu ture. Gaafa inni kaan dhufee imbaabootti dhumu inni kaan quban qabu ture. Gaafa harma muraa anoole inni kaan quban qabu. Gaafa boruu bakkee boruutti nama fixani boruu meedaa jedhan sanatti namni dhiigni lola'e ilmaan Oromoo inni kaan quban qabu ture. Har'a quba wal qabna, har'a wal dhageenya, har'a miidiyaan jira, har'a neetwoorkiin jira, har'a karaa adda addaa, karaa telefoonaa, karaa meeqaa wal argina jechuudha. Kanaan dura qabsoon Oromoo keessa darbe xalaa baatanii deemanii xalaa nyaatanii liqimsaniiti. Gaafa wal argan. Har'a inkiriipti gootee walitti ergitee otoo abbaan fee hin argin kominikeet gochuu warra dandeessu. Lafa jala wal gurmeessuu warra dandeenyudha. Lafa jalatti otoo diinni hin argin isaan keessatti gallee isaanii balleessuu warra dandeenyudha nuti. Har'a mo'ameera uummanni Oromoo kana hubachuutu irra jira jechuudha. Waan xixiqqoon yoo jiraate adeemsa keessa mootummaan gurguddaanuu
wanti xiqqoo rakkina qabaachuu danda'a jechuudha. Amma mootummaan Ameerikaa sooshaal piroobileemii baay'ee qaba. Mootummaan Awurooppaa akkasidha. Mootummoonni gurguddatan illee akkasuma adeemsa keessaa incremental solutionii barbaaduudha argite. Har'a tokko yoo fidde borummoo tokko immoo irratti dabaltee iftaan immoo disjointed incremental solutions jedhama. Kuni maalidha? Har'a walirraa ciccite gochuu dandeessa. Maaliif sitti fakkaate walirraa ciccitu waan barbaachisu takkaatti boruu kana ta'uuf deema jennee predict gochuu hin dandeenyu. Iftaan akkasidha jennee hooda himuu hin dandeenyu argite. So kanaaf waan hin taaneefi isa status quotti isa har'aatti ilaalu borutti kun hin ta'a jennee dubbachuu dandeenya. Garuu waggaa 5 booda jennee dubbachuu nu dhibuu danda'a jechuudha. Sanarratti pilaaniidhaan walii gallee iftaan kana goona biyya keenya akka itti guddifanna rakkoo keenya akka itti furanna jennee walgayiidhaan paarlaamaa keessatti maree keessatti mari'annee shanacha biyyaa keessatti mari'annee akkasittiin furachaa deemna jechuudha. Malee akka kanaan dura tokkorraa bahee dhaqee diinatti galee warri diinatti galanii har'a eessa jiru? Warri dhaqanii asii qabsaa'ota hadheessanii maqaa balleessanii diinatti galanii maqaan gurguddaan har'a ofirratti salphatanii eessa akka isaan jiraniin argina jechuudha. Sana keessa deebinee gallaa har'a hin gallu. Sana keessa nama fira fakkaatanii qabsaa'ota keenya aktivistoota keenya wajjiniin fira fakkaatanii basaasanii diinatti kennaa bahan har'a kanaan dura isaan himatanii har'a dhugaansaa bahee lafa jira jechuudha. Har'a maal waan jedhan akkasii hin jiru jechuudha. Ummanni keenya kanarraa barnoota guddaa fudhachuutu irra jira jechuudha. Kun immoo gara fuulduraatti akkaataa biyyaatti biyya ta'a eega deemna ta'e biyya ta'uun dirqamadha. Biyya ta'uun isa hates isa sobes adabee wajjiniin deema jechuudha. Ajjeesee fixee miti wajjiniin deema jechuudha. Quba sirraa ajaa'e akka machaa ashagachaa deemta jechuudha. Fooyyeffachaa deemta malee callumatti tarkaanfii irratti fudhattee hin deemtu jechuudha. Isa kaaniif dhiifama goote, isa kaaniif muudama goote, isa sii lole, isa sii jabaateef biyya sana galatoomteetu jeneraala goote, dura taa'aa goote, maal goote muudda jechuudha. Hawaasni tokko akkasidha. Akkasitti muudee akkasitti guddata jechuudha. Hin barsiifta jechuudha. Uummata kee ijoollee kee barsiifatte. Ummanni inni lolaaf gahee umrii lolaarra jiru biyyaaf lola kenna jechuudha. Sarviisii kenna jechuudha. Dhaqee lola, dhaqee qawwee qabatee lolutu irra jira jechuudha. Waraana wabootti makamee, waraana bilisummaa Oromootti makamee, waraana Oromoo ta'ee mootummaa Oromoo ta'eetu ittisa biyyaa ta'eetu gala jechuudha gaafa biyya dhaabban. Kana booda qawwee hiikkachuun hin jiru. Gara duubaatti waan deebi'u miti. Inni immoo achi keessaa soorama bahe inni soorama baha. Inni immoo waggaa liidarshiippii irra ga'e immoo akka liidarshiippiitti yaada itti ta'a bilchina qabaatu immoo biyya bulcha. Akkasittiin deema jechuudha. Wal jalaa duubaan gadaa keessa umrii hundumaa paartisipeet godhee hundinuu qoodarraa fudhatee akkasittiinidha biyya tiksinee hanfinneerru nuti. Aangoo irratti warra wal ajjeesuu miti. Nuti yoo aangoo irratti wal ajjeesna ta'e aadaa keenya aadaa maleedha. Akka maleedha. Sana wanni jechuun dandeenya. Kaanoo kaanii aangoo irratti illee wal loluu hin dandeenyu. Nuti badaa jirra. Badiinsa duguuginsa sanyii jalaa bahaa jirra beekaa. Waggaa meeqa nurratti gaggeeffame. Ethnic cleansingin waggaa meeqa. Waa'ee maqaa tokkummaatiin lafarraa buqqaane. Waa'ee tokkummaatiin qeerraa buqqaane isa deeme sana riversi gooneetu qabannee keessaa bahaa jirra jechuudha. Kanammoo jabaannee harka keenyatti bilisummaa sana jabaannee harka keenyatti galfachuutu nurra jira jechuudha. So biyya abbaa keenya tikfachuuf qabeenya keenya tikfachuuf nageenya keenya tikfachuuf qawwee sana qabachuun baay'ee barbaachisaadha. Inni humna qabu jechuudha. Inni humna hin qabne karaa nagaa gaafachuutu irra jira. Maaliif ilmi koo hidhame jechuutu irra jira. Maaliif kana gootanii jechuutu irra jira. Maaliif seera malee ajjeeftan jechuutu irra jira. Argitee namni amma har'a shanee ajjeefne jedhanii sitti himan suni haati ilmaa suni haati intalaa deessee kichuu deessee suni beekta shaneedha jettee hin deenye. Ofeekoodha jettee hin deenye. Kana jettee hin deenye ala isheeti isheef. Oromoof Oromiyaaf dhala keenyadha nuti hin beeknu. Booqaa addarratti mallattoo tokko godhatee ani shaneedha jedhee hin deemu. Namuma afaan Oromoo dubbate fuudhanii ajjeesu.
namuma goofaree fudhate yookaan daabee godhatee deemu guduruu godhatee deemu nama cal jedhanii ajjeesu. Namuma ijoollee baratte fuudhanii ijoollee dargaggoo gorsiteellee deebisuu dandeessu fuudhanii rasaasaan tumanii ajjeesu halkan itti lamaan. Kana eenyutu dhaabuu danda'a? Ilmaan Oromoontu dhaabuu danda'a. Kana immoo argine irra waggaa 5 guunne gaafa dhaabne sana jechuudha. Irraa fudhanne jedhanii gaafa isaan qabsoo kana irraa fudhanne jedhanii maqaa gaallaa nutti deebisan sana lakkin ta'uu inni ammarraa dhaabbatanii argite eega humni itti jabaadee booda xinnoo irraa gadi deebi'aniif. Arafaadha idaa'u gabsino warra jedhan sana akka isaan idaa'u gabsi jedhan sana akka isaan tufanii arraaban gochuutu nurra jira jechuudha. Uummanni achirra taa'anii dubbatan kuni maqaa isaanii sirriitti warra barreessuu hin dandeenyedha. Seenaa Oromoo warra sirriitti hin beekne ansidhi. Yoo ilaaltu warra boru maaltu dhufa jedhanillee nu gaafachiisuu danda'a warra hin jennetu jira beektaa. Gadi bahanii uummata kana fixuun nurra jira hin fixnaa jedhanii warra oofishaalii bahanii dubbatani. Seera biyya mootummaa kanarratti biyya lafaa mootummoonni wal ta'anii kuni uummata tokko fixuun orkaadha. Uummata tokko uummanni tokko mootummaan tokko abbaan irree tokko ka'ee yoo uummata kana fixa ta'e bira dhaabbanne uummata sana wajjin loluutu irra jira. Yakka biyya lafaa hojjete jechuudha. Yookaan yoo fixe yookaan yoo yaade yaaduunsa nam fixa jedhee yaaduunsa yookaan nam fixa jedhee pilaanii baafachuunsa karoora baafate nam fixa jechuunsa yookaan miidiyaatti bahee uummata insinderii spiichii godhe maal jechuudha uummata kakaasu isa tokko han fixu jechuu girrisa maali kana yoo finne jedhanii dhumu irra jira jedhanii warri dubbatan kuni kaaniin juuntaa kaaniin maali jedhanii maqaatti baasanii fixuun kuni uummata nagaa fuudhanii mana hidhaatti fixuun suni yakka guddaa akka ta'e quban qaban jarri kun akka itti gaafachiisu quban qaban uummanni Oromoo kana waraabbatee kaa'utu irra jira. Seenaa warra kufanii kana eenyutu ajjeese eessatti du'ee isa jedhu kana galmeeffatee kaawwachuutu irra jira. Boruudhaan gaafataman jarri kun bira geenyeer. Na amanii bira geenyeer. Uummanni Oromoo kana irratti jabaachuutu irra jira jechuudha. Ani uummata Oromoo bira dhaabbachuuf Oromoo ta'uu qofaan nan ga'u argite. Dhala namaa ta'uun nagaa ture sila. Nama firakoo ta'e nama Oromoo ta'e yaadaan waan fe'aa qabu amantiidhaan waan fe'aa qabu waan fe'aa ta'u dhala namaa ta'uunsaa qofaan na dhukkubsee bira na dhaabachiisuutu irra jira. Dhala namaa qofa ta'uunsaa ilma Oromoo miti. Ilma Oromoo heegeree gaafan ani beelee na nyaachisu gaafan ani dadhabe soorama na baasu gaafan ani dadhabe waraana keessa galee anaan nagaenya koo naa eegsisu gaafan ani beelee na nyaachisu gaafan dheebodhe na obaasu ilma Oromoo sana miti yookaan dhala Oromoo sana qofaa miti. Uummanni Oromoo ka'uutu irra jira har'a. Har'a boru miti har'a. So ani waanan jedhu qabsoon karaa nagaas karaa qawwees itti fufuutu irra jira. Warri karaa qawwee fi warri karaa nagaa deemsisanii wal faana dhaabbachuun irra jiru si gale. Inni humna hin qabne lola qawwee keessa galuun irra jiru wal faana dhaabbachuun jechuun miti. Gaaffiin keenya itti fufuu qaba karaa kamiyyuu karaa dippiloomaasiis warri biyya alaa jiru kuni karaa dippiloomaasii taa'uun nurra jiru. Hiriira nagaa bakka adda addaatti gaggeessuun nurra jira. Kana wajjiniin wal qabatee Dooktar Gaa yeroo ammaa kanatti bakka garaagaraatti Oromiyaa keessaas haa ta'u gara biyya alaa keessaa kan jedhamaa jiru fincilli biyya keessaa fi gara biyya alaa fi biyya keessaatiin akkuma isin jettanii dho'ee ba'uu qaba. Yeroon kun yeroo murteessaadha kan jedhutu jira. Mee isin gama keessanii yaada maal qabdu kanarratti isin? Yes, gaaffiin karaa hundumaanuu adeemuutu irra jira. Inni humna qabu karaa humna qabu yoo deeme nuti duran dhaabbanna. Garuu warri humna hin qabne amma nuti argaa jirru hir'ina nuti argaa jirru biyya alaa kanaa fi biyya keessadha jechuudha. Hawaasni inni humna hin qabne karaa nagaan gaafachuutu irra jira. Mootummaa sana ijoollee nu jalaan ajjeesiin jechuutu irra jira. Fincila kaasuutu irra jira. Diduutu irra jira. Mootummaan tokko karaa sadii nama bulchadha. Aangoon mootummaa tokko karaa sadii karaa sadanuu yoo ati didde yoo ati lakke ati nan bulchitu jette mootummaan sun ufumaafuu hin kufu. Mootummaan sun immoo qarreerra ga'eera. Galiin uummatarraa argatu dhaabbachuu qaba. Gibira hin kaffallu jechuu sittin gurgurru sirraan binnu jechuu siifin ajajamnu jechuu hamma ijoollee keenya niignetti
hamma hayyoota keenya hin hiiknetti siifin ajajamnu dinna jechuu danda'utu irra jira uummanni biyya keessa. Inni biyya alaa kun immoo sagalee tokkoon magaalaa adda addaa keessatti hiriira nagaa bahee mootummoota adda addaatti xalayaa adda addaa barreesse civic organizationiin adda addaa biyya alaa kana baay'eetu jira. Karaa adda addaa xalayaa barreessine iyyine uummata keenyaaf birmachuutu nurra jira jechuudha. Haalli kun biyyi sun har'a maalitti jira? Namoonni warri Oromoo keessa jiran dhiifama nan dheeresse malee tokkummaa Itoophiyaa warri jechaa jiran warra har'a nafxanyaa PP ashkara ta'anii jala fiiganidha jechuudha. Ashkara baruma durii sana jechuudha. Lolee ta'anii warra jala fiigan kana jechuudha. Warri nafxanyaa immoo lafa isaanii qabatanii lafa guddaa qabataniitu lafa keenyayyuu riist askabaarii jedhaniitu isaan deemsisaa jiru. Isa irrattu loltuu isaanii irratti milishaa ijaarrataniiru. Liyyuu haayilii qabu. Saatana maalinni maqaansaa jedhanii faannoo jedhanii dhaabbolii sochii lafa jalaan socho'an baay'ee gurmeessaniitu nama keenya ajjeesaa jiru. Gamanatti ce'anii lafa Oromoo irratti ajjeesaniitu Oromoon nu ajjeesa jedhaniifaa bo'aa jiru jechuudha. Oromoon kana cal jedhee taa'ee ilaaluun irra hin jiru jechuudha. Kuni balaa guddaa nutti fiduuf deema. Lafa isaan ummanni Wallaggaa, ummanni Shawaa, ummanni Walloo lafa keenya gadhiisee hamma bahutti walumaanuun dubbannu jechaa jiru. Oromoon kana cal jedhee ilaala taanaan kun qaanii guddaadha. Kanarratti bahee sagaleesaa dhageessifachuutu irra jira. Haala tokkummaa keenya cimnee agarsiisuun nurra jira jechuudha. Tokkummaan argitee humnadha inni jedhani humna sinis tokkummaa sana fiduutu irra jira jechuudha. Waraana argine, humna argine, ilmaan Oromoo dhiiga isaanii, lafee isaanii cabsanii achitti deemaa jiru nuti immoo maallee akkamittiin gaafa bilisummaan suni dhufe tola teessee argachuu barbaada. Tokko itti du'ee, tokko itti dhiigee, ati immoo tola teessee yoo argatta ta'e kun kolfadha, kun waan kolfaati. Biyya lafaa irratti ta'ee hin beeku jechuudha. Ani kanuman jedha. Ergaan ani dabarfachuu danda'u har'a nuti kaanee biyya alaa diyaasporaa Oromoon jiruu fi biyya keessa Oromoon nagaadhaan hojjetatee jiraatu kuni gaaffii mootummaa sanarratti adeemsisuu qaba. Yoo didde malee tolaan argattu. Galatoomaa Dooktar. Hedduu ulfaadha. Mee Dooktar Naasir Oromoon akkamiin waraana isaa waboo jabeeffatee imala gara Finfinnee yeroodhaan akkasumas immoo injifannoodhaan goolabuu qabame? Bareedaadha galatoomi. Akkaataan ilaalutti yeroo amma haala nuti keessa jirru kana yeroo ilaalu Oromoon bittaa jala jira, gabrummaa keessa jira. Tattaaffii inni gochaa jiru kun gabrummaa sana keessaa bahudha. Eega akkas ta'ee ilaalchi adda addaa Oromoon yoo qabaate iyyuu ilaalcha isaa sana nagaadhaan jirurra oolchuudhaaf hin danda'u gabrummaa keessa ta'e. Kanaaf innumti amma dimokiraasii jennu kuni jirurra ooluyyuu hin danda'u bakka heerrii fi kabajaan haqa namaan eegamnetti bakka gabrummaa jala jirrutti. Kanaaf gabrummaa sana keessa ba'uun nurra jira dura. Liberated ta'uun nurra jira dura. Kanaaf immoo akkatu amma jettee humni nuti qabnu yeroo ammaa kanatti humna waraana bilisummaa Oromoo kan Oromoo hunda iddoo bu'ee qabsoo kana gaggeessaa jiru sagalee lubbuudhaaf jireenya saba Oromoo ta'ee kan du'aa jiru waan kana kan hoogganaa jiru lafarratti waraana bilisummaa Oromooti. Kanaaf akkamitti gargaaruun nurra jira kan nuti qabnu isuma waraanni bilisummaa Oromoo tiksituu Oromooti. Tiksituu Oromoo, tiksituu Oromiyaa. Gaafa bilisa baane jechuudha. Ammaaf garuu bilisa nu baasuudhaaf dhiiga jaraa kennaa jiru. Lubbuu jaraa gumaachaa jiru. Nuti garuu akka Oromootti akka namni haqisaa sarbameetti akka nama gabrummaa keessa jirutti karaa dandeenye akka ammayyuu tuttuqamee humna inni qabu inni dandeettii qabu jaraa wajjin duukaa bu'ee hirree ta'ee fi jajjabeessee wajjiniin waan kana keessatti qooda fudhatee bu'aa buusu inni humna hin dandeenye yookiin yaada yookiin beekumsaan
yookiin qabeenyaan karaa dandame hundumaan inni dargaggoonis dargaggee warri manguddoonis hundumtuu xiqqaadha guddaadha utuu hin jedhin dhiira durba utuu hin jedhin waan kana irratti waan qabnu hundumaa akka nama jedhe qabeenyaanis humnaanis duukaa buunee waan kana jajjabeessinee humna taanee fi akkuma baay'ina keenyaa sana ammayyuu silayyuu Dr. Gizaachoon tuqee ture baay'inni keenya kan inni bu'aa qabu gaafa humnatti jijjiiramedha. Yoo humnatti jijjiiramne liability ta'a. Amma akkaataa nuti irra jirrutti actually liability dha. Kanaaf waan kana jijjiirree humna Oromoo ta'ee bu'aa fiduu kan inni danda'u iddoo kanaa irratti yoo mul'annedha. Kanaaf waraana bilisummaa Oromoo karaa danda'ameen nama dammaqsiisuudhaanis haa ta'u waan deemaa jiru hubachiisuudhaanis karaa miidiyaas haa ta'u karaa adda addaatiin namni Oromoon duukaa bu'ee waan kana amma danda'ameen gargaaramee waan kana fiixaan baasuun nurra jira. Yaadaanis beekumsaanis duukaa bu'uun nurra jira. Akkan sila jedhe caarraan amma jiru caarraa kanaan dura hin argamnedha. Kanaan dhimma baanee akkuma warri Ingiliffaadhaan jedhan finishing line akka isarratti cross goonee deemuu danda'u nurra jira. Bira geenye kufuun nu gahee yeroo baay'ee nutti deddeebite waan akkanaa waggaa 150 kana keessatti seenaa keenya keessaa uma jirudha. Dhiyoo kanatti susuma arginedha. Kanaafuu lamuu wanni kun kan dhumaa akka ta'utti xumura gabrummaa akka jirre jedhaniyyuu lolaa jiranutti namni Oromoon hundumtu hawaasni Oromoo waan danda'een duukaa dhaabbatee gochuun nurra jira. Hundi keenya kana keessaa qooda qabaannee Oromummaa dirqama Oromummaa keenya bahuun nurra jira. Kana malee deebinee waan gabrummaa sana irratti kufuu dandeenyu ta'uusaa shakkiin qabu. Maaliifi warri nu gabroomsuu baran, warri dhiiga keenya xuuxuu baran, warri qabeenya keenyaan sooromanii jireenya gaarii jiraachuu baran hundumtuu waan sanarraa gadi bu'anii jiraachuun barbaadan. Waan baran sana dhabuun barbaadan. Gooftummaa jaraa kennuun barbaadan. Nummoo gabrummaa keenya diduu keenya agarsiisuun nurra jira. Nu gaheera jechuun nurra jira. Isa dhumaati jechuun nurra jira. Waan kanarratti akka namayyuu jedhee amma dandeenyetti duukaa buunee gumaacha barbaachisu nurraa ofirraa goonee finishing line waan kana xumurree fiixaan baasuun nurra jira. Dhiyoo jirraa garuu gaaraantiin hin jiru. Gaaraantiin hin jiru. Waan harkatti galfatan qofaadha kan gaaraantii qabu. Inni yoo tiksatanidha. Yoo tiksanne wanni nur harkatti qabnu jennu iyyuu nurkaa bahuu danda'a. Kanaafi kanarratti lafa keenya daangaa isaa qabannee bilisoomsine sabni keenya bilisa bahee akka saba nama bilisa bahitti jiraachuu danda'udha. Nagaadhaan jiraachuu danda'udha. Achirra akka geenyutti hawaasni keenya waan kana duukaa bu'ee amma danda'e gochuu irra jedhu yaada qaba. Galatooma. Mee Dooktar Naasir kanarratti saba keenya kaayyoon keenya karoorri keenya inni jalqabaa wanti deemamaa jiru saba keenya bilisa baasuu kan jedhu tokko kaaftanii turtanii akkuma kana yeroo fincila bara 2018 ture keessatti hogguu fincilli sun dho'ee bahe sanatti yeroo baay'ee irra deddeebi'uudhaan hooggantoonni siyaasaa Jawaariin dabalatee hogguu qabsoo kanaatti siyaasa kana keessatti hogguu falmannu kanatti akkuma nu bilisummaa barbaannu sabaaf sablammoota nu keessa qubatanii jiraniif of eeggannoo gochuu kan akka mana sagadaa, charchii, mana barnootaa kanarratti of eeggannoo gochuun barbaachisaadha kan jedhu. Mee ta'e jedhameetu milkiin gara Finfinnee kun imalli gara Finfinnee jedhu kun milkaa'ee gara Finfinneetti seename sabaaf sablammoota akkamiin qabachuu qaba Oromoon maaltu ta'uu qaba kanarratti naannoo eeguu irratti waan adda addaa kanarratti akkuma baratame kanaan dura muuxannoo kanaan duraarraa ka'uudhaan maaltu ta'uu qaba jettu. Dooktar Naasir. Galatoome. Wanni nuti gochuun nurra jiru dhugaa ta'uudhaaf yoo ta'e of ta'uudha. Of ta'uu jechuun Oromoo ta'uu, aadaa Oromoo yaadachuu. Kuni jechuun gabaabaatti akkuma nuti ofii keenya gabrummaa jalaa baanaa jennee qabsoo kana keessatti namni keenya lubbuu isaa waggaa 150 kana keessa gumaachaa jiru hundu akka isa beeknu sani sabni biraas hawaasni biraas akkuma keenya nagaa barbaada. Bilisummaa isaa barbaada. Kabajamee namas kabajee jiraachuu barbaada. Kanaafi naannoo Oromiyaa keessatti namoonni jiran hawaasni sabni biraa sablammiin Oromoo hin taane warri jiran hundumtu
akka nama tokkootti akka hawaasaatti jireenyi jaraa kabajamee naamusaan utuu hin tuqamin jiraachuu danda'utu irra jira. Kun immoo dirqama keenya. Kun immoo aadaadhuma Oromooti. Kanaan akkuma nuti hundi keenya iyyuu beeknu Oromiyaa keessa kan jiru orma baay'eedha jechuun kan Oromoon taane garuu Oromoon kan biyya biraa yookiin biyya ormaa keessa jiru immoo baay'ee xiqqoodha. Maaliif aadaadhuma Oromootti Oromoon hin hammata, hin guddisa, ollaa ta'a, fira horaa. Kanaaf aadaadhuma keenya yoo of taane, yoo hubannoodhaan, utuu aariidhaan, emoshiniidhaanii wayi gochuu dhiisnee of qabnee jijjiirama kana keessatti immoo hedduu barbaachisaadha. Wal tiksinee of tiksinee nama sabaaf sablammoota Oromoo hin taane hundumaa dachee Oromiyaa keessa jiran nagaa jaraa akkuma nagaa keenya feenu nagaa jaraas tiksinee nagaa jaraafis hawwinee amma nun tuqnetti wajjiniin jiraachuu danda'uun dirqama keenya nurraa eegama. Addunyaanis nuti akka guddina keenyaatti jijjiirama kana keessatti iji isaa nurra jira. Kanaaf waan hin taaneen addee ta'etti waan akka kanaa dhalatee maqaa keenyas akkan balleessinee addunyaa irrattis maqaan keenya akkan xuroofne sabni nu bira jirus immoo jaalalaan akkuma kanaan dura walumaan akka ollummaadhaan firummaadhaan akka nagaadhaan jiraachuu danda'utti dirqama hunda keenyaati. Kun baay'ee barbaachisaadha. Nuti waan hamaa ofii hin hawwinu namarratti immoo hamaa gochuun sirrii miti. Kanaaf waan ofii jaallannu namaaf jaallachuun nurra jira. Nama kabajuu, seera kabajuu nurra jira. Kun waan baay'ee barbaachisaadha. Yeroo ammaa kana keessatti immoo jijjiiramni yeroo dhufu yeroo baay'een fudhatu namuma gadhee tokkotu iddoo tokkotti wayi balleessaa godha, wayi badii godha, nama ormaa dhaqee rukutaa duukaa deemnee waan akkanaa yoo argine akka namni akkanaa waan akkanaa hin goone irraa tiksuun warra seera eegutti kennuun, warra biyya bulchutti kennuun dirqama keenya. Kanaaf kun baay'ee barbaachisaadha. Egaa aadaadhuma keenyaanu yoo of taane akkuma nama jaallannee, nama ammannee guddifachaadhaan nama guddisnee Oromoo goonee wajjin jiraannu sana akkuma sana yoo taane waan biraan hin barbaachisu. Ammoo propagaandaa deemu tokko tokkoon karaa adda addaatiin waan dhufu jeeqamne burjaajofne akka hin taanetti badii akkasii keessa akka hin seenne wal tiksuu, wal yaadachiisuu, wal hubachiisuun barbaachisaadha jedha. Galatooma. Guddaa galatoomaa Dr. Naasir. Mee sagantaa keenya gara goolabuutti deemaa jirra. Gaaffii keenya dhumaatiin Dr. Gizaachoo mee hegeree Oromoo irratti akkasumas immoo hidhamtoota siyaasaa yeroo ammaa kana mana hidhaa keessa jiran hedduu dararamaa jiru akkuma jalqaba irratti kaafne yeroo ammaatti keessattuu tika biyyaalessaa irraa dhufne jedhanii yeroo darbee dallaa cabsanii seenuudhaanii bakka Jawaarfaa jiran gaafatanii poolisoonni naannoo sana jiran yookiin immoo eegdonni Jawaarfaa eessaa dhuftanii maaliif dhuftanii akkamitti ta'uu danda'e kana jedhanii gaaffii isaan sana gaafatanii bakka sana bittinnaanii jiru, bakka sana kaasabanii jiru, saboota kan biraatiin bakka bu'anii jiru. Amma eegdonni Jawaarfaa Oromoon tokkoyyuu keessa hin jiru, saboota biraatiin bakka bu'amee jira. Mee kana wajjin wal qabatee akkasumas immoo hegereen Oromoo maal ta'uu qaba? Sabni Oromoo akkuma jirutti immoo uummanni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa kana qabsoo hamma jiru kana akkamiin itti fufsiisuu qaba? Imalli keenya gara Finfinnee akkamiin goolabamuu qaba kan jedhu irratti ergaadhumaa dabarfadhaati gara Dr. Naasiritti carraama kana dabarsiin asumaan sagantaa keenya kan goolabnu ta'a Dr. Waa'ee amma sila duraanii kan Dr. Naasir irratti dubbate tokko irratti waan irratti dabaluu barbaadu nu meeshiniin keenya Oromiyaa qofa bilisoomsuu miti. Nuti sabaaf sablammiin tokko saba 5,000 haa taatu 3,000 haa taatu biyya sana keessatti cunqurfamu tokko hafee Oromoon qofaatti gamtokkeedhaan bilisoomuu hin danda'u. Bilisummaan Oromoo mirkanaa'uu danda'u sabaaf sablammiin biyya sana keessa jiru hundinuu yoo bilisoome qofaadha. Isaaniin illee bilisoomsinee waliin dhaabbachuuf qophii ta'uutu nurra jira. Kanammoo hin danda'a Oromoo. Kana gochuu hin danda'a. Qabeenyaanis, humnaanis, beekumsaanis uf ijaarree jira. Hin dandeenya amma haala akkasii kanatti dura dabarsinee kana hubachuutu nurra jira jechuudha. Inni biraan amma hidhamtoota siyaasaa biyya sana keessa jiran amma shira adda addaatiin mana hidhaa keessaa baasanii gaaga'umsa irraan gahuu barbaadantu jira. Haala Haacaaluu Hundeessaa irratti ta'ee fi isa duraa fi isa ammaa beekuutu irra jira jarri kun.
dubbii kana wajjiniin taphatu taanaan abidda wajjiniin taphatu jechuudha. Abiddaaf beenzila walitti fidanii gaaza walitti fidanii waliin taphachiisuu jechuudha. Dubbiin kun isaanii miti titiisa isaanii hidhamtoota keenyarra waa tokko geenyaan biyyi suni gara hin malletti deemuu danda'a jechuudha. Kana gochuudhaaf immoo nam tokko warri aangoorra jiran nam tokkoon isaanii itti gaafatama jalaa hin ba'ani eessattuu hin ba'an isaan mataan isaanii jechuudha. Itti gaafatama guddaa qabu jechuudha. Biyyi sun dhoowuuf deemte jechuudha. Dhoowuuf deemte jechuudha. Sabaaf sablammiin biyya sana keessa jiru gaaffiin inni gaafachaa jiru irratti dabalatee amma shira akkasii hojjenna jedhanii yoo yaadanii jarri kun uummayyuu doofummaa hin taane keessa jiru jechuudha. Yookaan nama maraateetu isaan gaggeessaa jira jechuudha. Loon maraatuun tikse beekta miti. Akka nama loon maraatuun tikseeti. Amma nutu puush gochuutu nurra jira jara kana. Jarri kun kufaniiru. Burjaajaaniiru. Waan baay'ee sobaniiru. Soban sana isaaniinuu xaxaa jira jechuudha. Ammallee sobaa jiru jechuudha. Amma fakkeenyaaf taankii madfii jala teesseetu haati fitfitii kana nyaachifteedha. Loltuu keenya fitfitii nyaateetu lolaa jedha namichi. Yaa jedhan amma kun hin fakkaata. Waan hin fakkaannedha. Karaa adda addaa abaluu akkas godhanii kun akkas godhanii kana godhanii jedhanii waan isaan sobanii sobadha hin sobamuun nurra hin jiru jechuudha. Ijoollee keenya nutu eeggata. Uummata kana bahaa Oromoon cal jedhee taa'uun irra hin jiru gadi bahee falmachuutu irra jira jechuudha. Inni karaa nagaan bahu karaa nagaan inni qawwee qabatu isaan qawweedhaan walaa beekanii inni qawwee qabatuu fi inni qawwee hin qabanne wal bira dhaabbachuu wal wajjiniin waluun beekani maaliif walitti dhufan inni sun bosona jira inni kun qe'ee keessa jira. Inni qe'ee keessa jiru otoo inni arguu dhallisaa akkamittiin jalatti ajjeefama. Akkamittiin salphata otoo namichi mana jiruuti. Inni obboleessisaa otoo mana jiru akkamittiin obboleessisaa inni tokko ilmi obboleessa kee akkamittiin achitti salphata otoo ati jirtu qe'een kee akkamittiin salphata halagaan akkamittiin si salphisa dhufe yookaan namni garaan bule tokko abbaan garaa tokko dhufe akkamittiin si salphisa bara baraan waggaa 27 miti waggaa 30 amma isaan OPDO faan irra jiran aangawoonni sun hamma yoonaan saba keenyan salphisaa jiran amma yoonaatti in fact jechuun ko OPDO keessa warri Oromoo hojjetan jiraachuu ni malu. Maybe nama tokko nama lama sadii ta'uu danda'u jiru. Warri biyyaaf yaadan jiraachuu danda'u. Garuu warri uummata fixan suni ammallee isinuma keessa ta'anii otoo ati isa dubbistuu nagaa dhaqxe gaafa inni du'e maaliif gaafatta? Maaliif nagaa gaafattayyuu achitti dhaqxe gaafa bira dhaabbattee dubbattu garaa kee qofaaf atuu garaan kee yakka sirratti hojjechisiisaa jira jechuudha. Gaafa obboleessi kee du'u gaafa obboleessi kee hidhamee akkan taanetti irratti gahisanii ajjeesanii ati dhaabattee ilaaluun kee cubbuudha waaqa birattis rabbi birattis cubbuudha kun nama birattis cubbuudha kun qaaniidha kun cal jettee ilaaluun kee gaafa inni tokko beela'u gaafa inni tokko dheebotu cal jettee ilaaltee bira darbuun cubbuu guddaadha akkamittiin cal jettee ilaalte kanadha dubbiin jiru gaafa keessaa baasnee ilaallu immoo ummanni qimaanti dhumaa jira ummanni gumuz dhumaa jira ummanni benishaangul dhumaa jira ummanni gambeelaa dhumaa jira kaan ummanni kaan maqaa baay'ee isaa rakkina guddaa keessa jira ufiin uf bulchaa hin jirani afaan isaanii practice gochaa hin jirani ukkaamsaa jala jiru afaan hin beekneen akka isaan baratan dirqamaniitu barachaa jiru ijoolleen isaanii mee amma gurbaa wallisaa kun eenyu giinaanni jedhan kuni nagaa buusaa jedhe akkamitti arrabsanii salphisanii gurbaa dandeettii akkas qabu kan nagaa buusaa waan jedhe Ameerikaa maaliif jibban nagaa buusaa nagaadhaan ta'a araaramaa warra jedhan warra araaraman beekne warra nagaadhaan ta'anii dubbachuun barbaanne akkamittiin cal jettanii teessanii ilaaltu namni akkasittiin cal jedhee taa'uun irra jiru jabaadhaa walumaan jirra hundi keenya karaa dandeenye hamma dandeenyetti dhagaa darbannaan boru diinni keenya guyyaa lama nurra bu'u dubbiin dhumeera maal barbaaddu kana caalaa hundinuu arge waan qabsoon fakkaatu arge waan keessa darbine argitanii
waan amma haala irra jirru argitani jabina kanatu asiin nu gahe. Warri waggaa 3 kanaan dura qabsoon waraanaan maaliif hiikkannaa qabsoon keenya humnaan nurraa fudhatamuun irran jiru karaa nagaa ofittani maaliif immoo hiikkadhaanuun jettani gaafa jennee dura dhaabbannu namoonni baay'een irraa dogoggoreen warri wal arrabsaa yaada wal dura dhaabbachaa turre jira. Har'a dhugaan sun mo'atee dhufee kunoo asirratti argameera. Warri nuti mootummaa Oromooti jedhani nafxanyaatti nu kennanii deeman. Nafxanya bulguutti nu kennanii deeman. Seexana jinni kana akkamittiin eegdu kanarraa akkamittiin nama 99 si sobe attamiin jala deemtaa dhaabbachuu turre jira. Oromoon qaroodha gadi bahee loluu turre jira. Ganda kee hamma dhufee lolli si bira gahutti ilaa eeguun sirra hin jiru. Ufii kee gadi baatee qe'ee kee eeggachuu sirra jira. Galatoomaa Dooktar. Mee Dooktar Naasingaa sagantaa keenya gaaffii keenya dhumaatiin isinis carraan isinii kennaa. Mee uummanni Oromoo kan biyya keessaa fi kan biyya alaa qabsoo haala hamma biyyattiin keessa jirtu wajjin wal qabatee akkamiin qabsoo jiru kanaa utubee keessattuu imala gara Finfinnee kana yeroodhaan injifannoodhaan goolabuu keessatti akkasumas immoo ergaa dhumaatiin immoo hidhamtoota siyaasaa haalli isaan keessa jiran baay'ee sodaachisaadha. Akkuma nama Dooktar Gizaachoodhaafis kaasee poolisoonni yookiin eegdonni Jawaar fa'aa jijjiiramanii jiru yeroo ammaa kanatti kan Oromoo ta'an hundaachiitii kaafamee saboota kan biraatiinidha kan marfamanii jirani. Yeroo ammaa kanatti haala sodaachisaa fi yaaddessaa keessa jiru kan wajjin wal qabatee illee Oromoon akkamittiin hooggantoota isaa eeggachuu qaba maaltu ta'uu qaba kan jedhuu fi akkuma waliigalaatti haala yeroo hamma jiru kanarratti Itoophiyaa raafamaa jirtu kana keessatti ergaan isin qabdanuu jiraate sagantaa keenya kanaan goolama. Hayyee galatoomi. Wanni guddaan nu hubachuu nurra jiru ammas deddeebi'ee kan hin barbaadu gabrummaa keessa akka jirru beeknee warri nu gabromsuu baran kun ammallee gooftaa taanee isiniif jiraattu malee gooftummaa keenyan dhiisnu jedhanii kutatanii akka deemanu hubachuu nurra jira. Kun maal jechuudha? Nuti immoo warri gabrummaa keessa jirra jennu kun gabrummaa kana keessaa bahu jara caalaa jabaannee jara caalaa kutannee murannoodhaanii fuulduratti deemnu nurra jira. Inni baay'ee barbaachisaadha. Dammaqiinsi sammuun keenya irra jiraachuun irra jiru hundeen isaa isadha. Gabrummaa keessa jirra. Warri nu gabromsuu barbaadanu ammas akka sanatti nu bituu barbaadanu, nu xuuxuu barbaadanu, nu hacuucuu baranii itti fufuu barbaadanu nu caalaa qophaa'aa deemaa jiru. Torban darbe amma kana biyya aadaa kanatti I think magaala 20 meeqatti bahanii nu hacuucuudhaaf hiriira bahu. Nu bituudhaaf sabaaf sablammoota biyya sana keessa jiru hundumaa akkuma duriitti binneedhanii hiriira bahu. Kun maal jechuudha? Murannoo jara horii baasanii nu loluudhaaf qophaa'u. Kanaafi kana beeknaan Oromoon saboonni sablammoonis adda addaa warri hacuucamanii jiran biyya sana keessa waan kana hubanne akkaataa waan kana dura dhaabbannu gabrummaa kana keessa akkaataatti baanu karoora amma irra jiru karaa amma jiru kana karaa waraana bilisummaa Oromootiin dachee Oromoo bilisoomsanii daangaa Oromoo sana Oromiyaa eegganii achirra geenyee sabni keenya nagaadhaan biyya isaa akka dhuunfatutti waan kana booddeetti irraa deebi'uun nurra hin jiru. Qabeenyaan waan hundumaan humna keenyaan beekumsa keenyaan yeroo keenyaan waan kana fuulduratti dhiibuun nurra jira. Biyya keessaas biyya alaatiis kan danda'u karaa humna kan hin dandeenye karaa adda addaatiin waan kana akka hundi keenya duukaa buunee fiixaan baasnudha dhaamsi guddaa ani qabu. Kanaaf gaaffiin hin jiru waan kuni akka eega moonee boodayyuu tikfannu malee nurkaa fuudhu ammas irra deebi'een hima. Kanaaf jabinni keenya itti fufiinsa qabaachuutu irra jira. Har'a isa hooy jennee borarraa gallu ta'uun irra hin jiru. Itti fufiinsaan deemuun nurra jira. Hundee dhaabuun nurra jira. Hundee jabinaa dhaabuun nurra jira. Akka hawaasaatti wal ijaarree deemuun nurra jira. Bakka jirrutti naannoo keenya qe'ee keenya tiksuu beekuun nurra jira. Saboliin sabaaf sablammoota adda addaa naannoo Oromiyaa keessa jiranus akkasila eeguun tiksuun dirqama keenya. Kanaafi haalli amma jiru haalli isaa bareedaadha. Oromoodhaa fi waan amma irra geenye kuni kanaan dura caarraan kun hin dhalanne dhiiga namaa lafee namaatti cabeetu as geenye kanas fiixaan baasuun dirqama keenya ajabaan nuun jedha.
karaa hooggantoota walumaa galatti Oromoota hundumaa warra mana hidhaatti dararamaa jiranu hooggantoota Oromoos dabalatee haalli jarri itti jiran kun sodaachisaadha. Nama biyya sana keessatti wanti seeraan deemu hin jiru. Kanaafuu akka Oromootti namni keenya humna keenya nama keenya eeggachuun dirqama keenya karaa dandeenye hundumaan biyya keessattis nagaadhaan mormiidhaan goonee karaa humnaatiinis warri humnaan deeman itti dhiibbaan godhamee biyya alaatiinis waan deemaa jiru kana addunyaatti beeksisuun dirqama keenya. Waan kana nama keenya tiksachuudhaa fi waan booddeetti deebi'uun nurra jiru jedhee tan irra muree haasa'uu barbaada. Kanaaf immoo yeroo waan eegnu hin qabnu wanni biyya sanaa jijjiiramni daddafee deemaa jira yeroo ammaa kana boru ganama kana waan dhageenyu hin beeknu. Kanaafuu har'a borotoon jedhin humna keenya wal duukaa luuccessinee karaa hundumaatiin waan qabnu hundumaatti bobbaanee waan kana fiixaan baasuun dirqama keenya waamichi koos kanuma ajajjabaannu walumaan jirra caarraa kanaan dhimma baanu bilisummaa Rabbi immoo nu haa ga'uun jedha galatooma. Guddaa galatoomaa Dooktar Naasir akkasumas immoo Dooktar Gizaachoon har'aasitti nu argamtanii marii bal'aa faana taasiftanii yaada ijaarsaa hedduu nuu kennitanii fi maqaa OMN fi daawwattoota keenyaan guddaan isin galateeffadha. Yeroo biraa sagantaa kan biraatiin haga walitti deebinutti gamanumaan nagaa isinitti dhaammadhaa horaa bulaa ulfaadhaan isiniin jedha. Galatooma ulfaadha. Galatooma ulfaadha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtii keenya har'aatiin Dooktar Gizaachoo Teessoo fi akkasumas immoo Dooktar Naasir Qana'aa waliin lola Abiyyi Ahimad akkasumas immoo haala hidhamtoota siyaasaa fi hegeree Oromoo fi Oromiyaa irratti kan mari'ataa turre kanaan goolabnee jirra. Egaa sagantaa kan biraatiin haga walitti deebinutti hangamanumaan nagaa isinitti dhaammadha. OMN sagantaan isaa kan biraatti fufu ani isin keessummeessuutiin immoo kan si wajjiniin ture Hasiyaa Muhammadii gama ogeessa teeknikaatiin immoo Mahadii Juneediitu wajjiniin ture. OMN ijaaf gurra uummataati horaa bulaa.